Shamaa akkam jirtu hordoftoonni Qeddoo YouTube marti keessan sinii jechaa egaa guyyaa kaleessaa viidiyoo bareedaa ajaa'ibaa ta'eedhaanii maalummaa haadhaa nama yaadachiisuudhaanii Ruutaa akkasumallee Abiraam Faranjiin dhufaniitoo jiru jechuudha. Egaa yaada kana kan qopheessee Faranjiidha jechuudha. Abitee egaa inni dadhabbii Ruutaa kanaa waanii bare yookiin immoo waan beekee natti hin fakkaatu. Osoo beekeera ta'ee haala hunduma keessatti wajjiniin ta'a ture. Ammas immoo viidiyoo isaan yeroo darbanii hojjetan irratti baay'ee nama gammachiisaa, baay'ee namatti tola, baay'ee gammadeetoo jira jechuudha. Egaa dhugaa dubbachuudhaa fi tokko akka isaan ta'an abdii guddaa qabna. Wanti hundumtiyyuu gara sirrachuutti deemaa jira yoo jedhullee dubbatee jira jechuudha. Egaa yeroo kana keessatti Ruutaan hin dhuftee jechuudha. Akkamii maaliif na waamte gaafa ishiin jettuuni an guyyaa har'aa kanan si waamee fi wanta tokko fedha kinoo abaa kanas biteetoo jira. Kanaafi isa kanadhaanii Abiraamidhaan ni baachisnaa jedheen jechuudha. Kun yaada gaariidha jetti jechuudha. Akkamitti yaaduu dandeessee jetteeni jechuudha. Innis immoo Abiraam dadhabbii kee hin hubanne, maalummaa haadha hin hubanne, ati garuu ji'a 9 baatte, inni mee akkamittiidhaan baachuu danda'ayi jedhaniitu dubbachaa turanii jechuudha. Egaa baay'ee namatti tolu dhugaa dubbachuudhaa fi fuulli ishii ifee jechuudha. Akka jaalallee jalqaba reefuu jaalala eegalanii ta'aa jiru jechuudha. Kan nama gammachiisu immoo isa kanadha jechuudha. Gaayii Waaqayyo waan hundumayyuu tooratti galchee jireenya isaanii walitti isaan deebisee ilmoo isaanii waliin akka isaan guddifatanis abdii qabna jechuudha. Haa ta'uyyuu malee egaa Abiraam hin dhufe. Yeroo Abiraam hin dhufutti maaliif na waamtanii gaafa inni jedhu innis jechuudha. Wanta tokkoof si waamne ati dadhabbii Ruutaa hubattee taayi jennaanii maali jechuudha. Ani haadha koorrattis akkasumattis illee obboloota koorratti argeera. Kanaafiyyuu hubachuuni amma kana hanga naman barbaachisu jedhe jechuudha. Yeroo kana keessatti egaayii abaasi duuba jiru kanaadhaan hin baattaa jedhaniin jechuudha. Maalidha akkamittiidhaan hin baadhaa jennaanii isattidhaanii si heenusi siifinneetoo jirra. Kuni dirqamadha. Qormaanni qoramuun kee ilaaluun kee gadi jettee caamaan keeyyattaa gadi jettee ni fincooftadha jechuudha. Kasaa egaa innis hin barbaachisu wanta akkana qormaata akkanaa meedhuni dirqama jedhaniini. Sana booda egaa garaarra kaanii feestaaliidhaan naannessanii gixxim godhanii hidhaniif jechuudha. Ka haboodhaa fi guyyaa tiktookiidhaan intalli jaalallisii malee yoo si'iin alaa haafu mina abbaatu jechaa oolte. Galgalammoo isaan immoo viidiyoo fandash nama jechisiisuu fi oolmaa haadhaa nama yaadachiisu nuu fidanii too dhufanii jechuudha. Gaa sanaa booda inni hin hidhamee fi gadi jedhee caammaa ofirraa hiikee maasaraasaa hidhachuu danda'eetoo jira. Hin danda'u osuma jedhu jechuudha. Shittanga kana hin ulfaanne waan ta'eef gaduma jedheen jechuudha. Faranjuuni anis manatti yaaleen dhufeedheeni. Sana booda egaa caammaa isaa hin hidhatee gadi jedhi fincaa'e jennaan. Egaa maal jechuu barbaadde jennaanii isa dhugaa fincaa'e siin jechaa hin jiru jetteen jechuudha. Ruutaanii achi booddee miilla isaa egaa adda baasee jechuudha. Gadi jedhee gadi taa'ee isas agarsiisee yeroo kanatti kinoo kanadha oolmaan haadhaa jedhanii jechuudha. Nuti wanta kana kan si qopheessinee fi akka ishee hubattuu fi akka isheedhaaf yaadduufidha. Ishii waliidhaan akka taatudha. Bukkee ishii akka dhaabbattudha. Mucaa kee si baachaa jirti jedheen jechuudha. Faranjuun inni kun wanta gaariidha, wanta bareedaadha. Garummoo lafa kaayinaan si wajjiniin haasa'uu danda'a jedhee jechuudha. Jalqaba irratti garuu
maalidha na ulfeessitu moo jechaa ture jechuudha. Ani da'uu fi jechaas ture jechuudha ganaa baxxii kana baatu jechuudha. Haa ta'uyyuu malee jechuudha amma tokko hubateera amma tokko yaadeera jennee abdii qabna. Mucaan kunis immoo kana qopheessuun isaa dhugaa wanta gaariidha. Garuu viidiyoo wayii irratti eenyurratti akka ta'e hin beeku malee yeroo wayii waan akkanaa argeen ture jechuudha. Diidaadha jedheen diidaa yuutuubiidha natti fakkaate. Isa kanadha. Maalumaafiyyuu jechuudha dhiironni yeroo baay'ee dadhabbii dubartootaa hin beekanii. Inni egaa daqiiqaa mitti kana keessatti dadhabee narraa gadi buusaa bukkeetti fa'ii naanneffatee kan inni baachaa ture jechuudha. Lafan kaawwadhaa narraa hiikaa isa kana jechaa turanii jechuudha. Isaan garuu booda irratti bakka irraa hiikuu sin'anne akkasumattiin kan isaanii viidiyoo kana xumuraniitoo jiranii jechuudha. Haadha kuna yaadachiisan isa dhugaa siniin jechuudhaaf taanaan jechuudha. Maaliifi bakka akkumatti dadhabdeetii miti jedheen bakka waan baay'ee yaade jechuudha. Dandeettiin waaqayyoo dubartootaaf kenne haadhotaaf kenne hangana kan hin jedhamnedha. Dadhabbii tokko malee jechuudha. Ijoollee baay'ee godhatanii kan isaan nu guddisanii gatii baay'eedha jechuudha. Warri haadha keessan minciqi gootan akkasumallee warri haadha keessan hin jaalanne asumaadhaanii haadha keessanii mararsifadha. Yeroo tokko beektuu diinadha akka haadha ofii hin jaalanne akka haadha ofiitii fi rakkoo ishiin dabarsitee fi dadhabbiin ishiin dabarsitee akka hin hubanne kan nama goosisuu barbaadu. Siniin jechuun jaaladha holmanaadha hanga hin qabu innaasa kanadha. Ishiin immoo ji'a 9 muluu Abiraam faana hin turre kallattiilee garaagaraadhaanii asitti waamu achitti waamu sana dabarsaa turte. Garuu amanaatti yaannu hojiirra akka jiranii hojii hojjechaa akka jiranidha jechuudha. Kanaafiyyuu amma ishiin deessutti wajjiniin ta'ii bukkee ishii dhaabbadhu jedheen faranjiin jechuudha. Isa kanaaf immoo eeyyama ishiina barbaachisa jechuudha. Fuulli Ruutaa in hifa Abiraam in beekamaa akkati wajjiniin taatu barbaadaa jirti. Ati bukkee ishii akka taatu barbaadaa jirti. Qoyaati jechuudha. Yaada kee maaliif hirtaa? Eeyyama ishii barbaachisa maa jetta? Namitti ishii sana dhiisii. Amma ishiin si faana dhufuu ishiiyyuu jechuudha rakkoo guddaa homaa jira. Namni hundumtuu jaalachaa hin jiru. Obboleettiin Ruutaa dubbachaa turte kaleessaa maalidhaaf ishiin takattaltee si faana dhufuu dandeessette iyyuu faana jechuudha. Iyyuulee immoo hiyyuudha. Isa faana jechuudha. Inni eriyaa keessanii yoo gorsitan gorsaa iddoo takka deebi'u. Ruutaa amma fuulli ishii ifaadha. Yaada bareedaa keessa jirti. Bakka gara manaatti akka deebitudha. Boqonnaa keessa jirti. Nuti immoo gammachuu obboleettii keenya barbaanna. Gadda ishii hin barbaannu. Ishiin akka ishiin as dhufte waan beektu hin qabdu. Ani garuu dhaga'eetu jira. Kanaafiyyuu akka sirreessitan jechaa turte jechuudha. Ishiin obboloonni immoo yookiin immoo hiriyoonni Abiraam dadhabne nuti homaa gochuu hin dandeenyu. Ruutaan Abiraam faana jiraattee ishiin mootee argamuu qabdi. Ishiirraa adda baasisuu qabdi malee nuti maal goona? Waan goonu hin qabnu jedhaniitoo jiru jechuudha. Dirqama ta'ee jira wanti hundumti isaayyuu jechuudha. Isa kana dhagaayii egaa gooftaanii waan hundumayyuu akka inni haaraa godhu hin beekna. Yeroo itti yaanummoo jechuudha akka hojii hojjechaa jiran fintiq jechaa akka jiranidha jechuudha. Na komeedaroota ta'aa jiru komeediima komeedaroota waan akkasiidha. Isa kanadha inni hundumaa caalu ilmi namaa gammadee ilmi namaa itti tolee gaafa argamudha. Gaaffiin hin jiru jechuun miti rakkoon hin jiru jechuun miti rakkoo baay'eetu jira. Kana hundumatti iyyuu immoo gammachuun ni barbaachisaa. Abiraamii oma heeyyama ishiiyyuu hin barbaachisu siin jechuu jaalannaa. Isa kanadha. Duratu ati balleessuu baatteetta ta'e ishiin kanarra hundumarrayyuu hin geessu. Garuu immoo bakka namatti tola baay'ee jechuudha. Ani kaarsii dhachuu dadhaba irra caalayyuu jettee ana asitti kaarsii baafadhee inni dhadhu isayyuu misaan nyaanne isayyuu kanan taane Abiraam jechuudha. Yeroo baay'ee misaan nyaanne qursii nyaanne maalidha viidiyoon keessan jechuudha. Waa'een umbeel Abiraam haasaa jechuudha. Abiraam safuudha ilma dhiiraadha ati siin jenna.
Isa kanadha qiddoo YouTube subscribe like gochuun jajjabeessaa isiniin jedha hordoftoota